Yoo akkam jirtu nagaa keessanii akkam barattoota torbeen keessan gaarii ture baay'ee gaariidha. Kun immoo keef barnoota Ingiliffaatii guyyaa jimaataa kan itti barattanii yeroo gaarii qabaadhaa. This is keef English program. Stay with me. Kanaaf egaa barattoota yeroo darbee waa'ee qubguddeessuu maal qubguddeessina, what, where you capitalized, what you capitalize kan jedhu wantoota qubguddeessinu yeroo barreessinu kana hundumaa hubannee turre. The name of months, the name of weeks, the name of continents, the name of articles, author's name, continents name, continents begin or name of particular name, person's name, all of begin in capital letter. While you are writing this capitalization, you have to begin in capital letter. Again, Bibles, articles in Bible must begin in a capital. Then we learn this all about this one. Today we are going to learn about articles. Articles are divided into two: definite article and indefinite article. Then article and articles divided into two: definite and the indefinite. We are going to see the definite article today. You are going to identify definite, the purpose of definite article. Ammaga faayidaan article kuni maalidha? Yerootti waa tokko barreessinu akkaataa itti baay'ina waa tokko, baay'ina wantoota fuullees ta'ee akkamitti akka yeroo kam akka fayyadamnu baranna jechuudha. Kanaaf article zee ilaalachuudha har'a. Definite article, article zee. Kanaaf article zee, it has many purposes. You know that it has, we use article zee before adjectives, before common nouns, before unique features. Unique. Today we are going to see before unique article zee, before unique natural objects. Unique natural objects. Unique natural objects. What are they? We have many natural objects on the world. It is given from God. For example, the sun. The sun. The sun. The moon. The tropic. The tropic. The tropical, sorry. The equator. The earth. Then the equator, the earth, the
the all of them again the north direction, the south direction. You see, all of them, these are warri kun egaa uumamaan kan waaqayyo nu kenne jechuudha. Kanaaf yeroo jechoota uumama kana amma lafa yoo jenne biiftuu yoo jenne kana maal goone fayyadamna isaan dura fayyadamna jechuudha. Zee akkasitti fayyadamna jechuudha. Kanaaf egaa har'aa hubannoo argattaniitu jedhee yaada. Article the before unique natural objects adda baastaniitu jedheen yaada. Egaa yerootti warra uumamaan warri kun jiran kana yeroo fayyadamtan ingiliffaan article zee kan fuulleessa durasaa gashitu jechuudha. Akkaataa kanatti durasaa gashitu jechuudha. Kanaaf kanuma gaa barnoonni keenya har'aa ammas immoo fuulduratti faayiduma kanaa itti fufna jechuudha. Faayidaa definite article itti fufna. Yeroo gaarii qabaadhaa nagaan.